العالمين، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnoota تفسيره سورة صاد، آيات 55. يقول الله تعالى: هذا وإن للطاغين لشر مآب. هذا jechuun kana galanni warra waan gaarii hojjetee. هذا kana، هذا kuni جزاء المتقين jechuu galata warra Rabbiin sodaateeti kidhaabate. وإن للطاغين، وإن للطاغين jallattootaaf, daangaa dabrootaf, لشر مآب، لشر badduu, مآب deebitu isaaniif jira. وإن للطاغين daangaa dabrootaaf, warra yakka keessatti daangaa dabran, للمتجاوزين الحد، للمتجاوزين للحد warroota daangaa tarkaanfataniif, في الكفر kafaruu keessattii fi والمعاصي yakkoota keessatti isaaniif jechuu. وإن للطاغين daangaa dabroota fi لشر مآب، لشر badduu, مآب deebitu isaaniif jira. Suni جهنم jahannam, جهنم jahannamtu isaaniif jira. يصلونها haala isii seenaniini. فبئس waa fokkate, قبح jechuu, فبئس قبح fokkate, المهاد الفراش afaan wanni isaan guyyaa qiyaamaa ciisan, wanni isaan jalaan jiru hoo ibidda jalaa isaan guba, bakka hundaa isaan guba. جهنم jahannamtu isaaniif jira. يصلونها haala isii seenaniin. فبئس waa fokkate, فبئس waa hammaate, المهاد الفراش afaan afanni isaan afatan, afanni isaanii afame ibidda ta'uun. هذا kana, فليذوقوه isa haa dhamdhamanii, حميم هو حميم inni حميم bishaan oowwaadhaa fi وغساق mala eelaa yookaa malaa warri jahannam gubee gubatee tortoree malaa madaa isaanii irraa yaatu san, akkasumallee haqqee isaaniiti. أعوذ بالله، أعوذ بالله. غساق jechuuni صديد، صاد بالصاد، صديد malaa fi akkasumallee وقيح haqqee warra jahannamii jechuudha. Rabbiin kana isaan obaasa. Yaa jamaa, ولا يعذب عذابه أحد ka akka adabbii Rabbii adabu hin jiru. Akkana jechuun هذا kun حميم bishaan oo'aadhaa fi وغساق haqqe, وغساق malaadha. فليذوقوه isa haa dhandhamanii jechuudha dubbiin keessa akkana. هذا kun حميم bishaan oo'aadhaa fi وغساق صديد malaadha. فليذوقوه isa haa dhandhamanii. وآخر ka biraallee haa dhandhamanii. وآخر ka biraallee haa dhandhamanii, من شكله fakkaatama isaa irra, من مثله jechuu fakkaatama isaa irraa, أزواج inni أزواج gosa hedduu kan ta'e, adabbii biraatu jira ka akaakuu hedduu, gosa hedduu ta'e. وآخر jechuun adaaba biraallee haa dhandhamani. من شكله. Fakkeenya isaatirraa kama kana fakkaatu, kama akkana hamaa badaa jechuudha. Min shaklihi, fakkii isaatirraa. Azwaajun, gosa hedduu kan ta'e. Azwaajun asnaafun jechuun gosa hedduu kan ta'e. Kanallee haa dhandhamanii. Haadhaa fawjun muqtahimun ma'akum. Malaayikaan waan gootu, matootii warra jallattootaa ibiddatti naqamaniiti, eegasii warra biraa duuban fidanii itti naqan, hordoftoota fuudhanii fidan, ibiddatti naqan. Duuba akkana jettii malaayikaan: haadha, kuni, fawjun, garee, muqtahimun, seenaa tahe, ibidda seenaa tahe, ma'akum, isinii wajji, jettii malaayikaan. Achiin dura hoo matootin guddayyaa warri gurguddoon isaan jallisaa turan ibidda keessa jiran. Hordoftoota jalaa fidanii ibiddatti naqan malaayikaan. Haadhaa, kuni, fawjun, gareedha. Garee guddoodha. Muqtahimun, seenaa kan tahe, ma'akum, isin wajjiin. Ka dirqamaan ibidda seenuu jechu. Laa marhaban. Bal'inni hin jiraatin bihim, isaanitti. Laa marhaban. Bal'inni hin jiraatin bihim, isaanitti. Kana jechuun haa abaaraman. Dachiin lafti itti haa dhiphattu. Itti hin bal'atin jechu. Yookaan immoo laa marhaban, haala bal'inni hin jirreen, bihim, isaanitti. Warra akkasiiti malaayika ji'aanii bara. Maaliif? Innahum, isaan, wanni isaan ibidda seenanii ibiddi sun isaanii dhiphatee bakka bal'oo hin arganneefi, innahum, isaan, saaluu, seenoo, annaari, ibiddaati. Innahum, isaan, saaluu, seenoo, annaari, ibiddaati. Takkaahu warri abaaru kuni warra hordoftoota, laa, hordofamtoota jechuun, hordofamtoota. Fakkeenya akkana: qaaluu, ji'an malaayikaan ni ji'an, haadhaa, kuni, fawjun, jam'aa yookaa garee, muqtahimun, seenaa tahe, ma'akum, isin wajjiin jettiin. Itti fidanii warri gurguddoon duraanuu jahannamiin keessa jiran, warra addunyaa keessatti isaan hordofaa ture fiddee, haadhaa, kun, fawjun, garee, muqtahimun, seenaa ta'e, ma'akum, isin wajjiin jettiin malaayikaan. Jennaa warri achi keessa jiran matootiin jaraa, ru'asaa'ni, arru'asaa wassaada, gurguddoonni jaraa suni, laa marhaban bihim jedhanii abaaran. Laa marhaban, silaa namni yoo namni alaa itti seenuun simataa bar, simatanii anaa dhufuu, baga dhuftan je'aani miire. Kun warri kun warra si wajjiin seenu jetti malaayikaan tumaa fiddee ibiddatti nayxi. Laa marhaban bihim je'aniin jarri. Duuba laa marhaban, kabajaan hin ta'in, bihim, isaanitti. Laa marhaban, bal'inni hin ta'in, bihim, isaanitti. Sila aadaa hoo marhaban jedhaniin, sila akkas turanii osoo ifiifuu bakka gaarii jiraatanii yoo marhaban jedhanii simatan. Marhaban jechuun bal'innaa bar, bakka bal'oo dhuftee bal'ifadhuu, taa'i, nyaadhu, dhugu jechuun sila. Sunimmoo akkasii, laa marhaban, bal'inni hin jiraatin, bihim, isaanitti. Isaanitti haa dhiphattuu jechuu lafti. Innahum, isaan, saaluu, seenoo, annaari, ibiddaati. Isaanuu ibidda seenanii maal nu fayyadarree? Bal'inni isaaniif hin tahinii jettiin warri gurguddoon ibiddaa sunii jechu. Qaaluu, hin je'an wayta waan kana dhagayanii hordoftoonni. Qaaluu, ni je'an, kayoo duraa isaan abaaree laa marhaban bihim jeen yookaa malaayika jeen jedhi ta laa marhaban bihimii san yookaa. Warra achiin dura ibidda seene ka hordofamaa turan gurguddoota jiraatu, laa marhaban, bal'inni hin jiraatin, bihim isaanitti. Dubbiin keessi bal'inni isaaniif hin jiraatin, rahmata Rabbiitirraa haa fagaatan jedhanii abaaran. Wayta waan san dhagahe hordoftoonni jaraa ka addunyaa keessatti hordofaa turan, qaaluu jedhan, bal lakki, maal nu abaartanii miti, bal lakkii, antum isintu laa marhaban, bal'inni hin ta'in, bikum isinitti, isiniin bal'atin, isinitti haa dhiphattu jechuu wal abaaranii bar. Qaaluu je'an al-atbaa'u hordoftoonni, bal lakkii, laa kamaa zacamtum, lakki akkasin jettan sanii miti, antum bal inumaahuu antum isintu isin laa marhaban, bal'inni hin ta'in, bikum isinitti, isinitti hin bal'atin, bakkeen dhuftan kun bakka dhiphooti. Antum isintu qaddamtumuuhu isa kana dursitan, lanaa nuuf, yaa matootii teena jallattoota, antum isintu qaddamtumuuhu isa dhiheesse, lanaa nuuf, akka nu ibidda seennu isintu sababaa nut ta'ee jedhanii nama wal komatan. Antum isintu qaddamtumuuhu isa dhiheesse, isa durse, lanaa nuuf. Fabi'isa waa hammaate, alqaraaru asturuun, alqaraaru maadheen, bakki nu maadheffannee teennu as ta'uun kun waa hammaate jedhan. Yaa Rabbi, na'uudhu bika min annaar. Akkana qaaluu ji'an hordoftoonni, bal akkasin jettanii miti, bal inumaahu antum isintu laa marhaban, bal'inni hin tahin, bikum isinitti, bal'inni isiniif hin ta'in, antum isintu yaa matooti qaddamtumuuhu isa dhiheesse, jallinna kana akka nu jallannee isin jala yaanu kan nu godhe isinii, antum isintu qaddamtumuuhu isa dhiheesse, lanaa nuuf. Fabi'sa waa hammaate, alqaraaru maadhen yookaa teesson ibidda ta'uun sun. Qaaluu ni je'an, rabbanaa yaa Rabbii keenna, eennu je'a? Warruma hordoftoota jiraattu je amma ka addunyaa keessatti jara jala yaa'anii jallinna isaanii hordofaa turan santu. Qaaluu je'an, rabbanaa gooftaa keenna, man qaddama nama durse, lanaa nuuf, man qaddama nama dhiheesse, lanaa nuuf, haadhaa ibidda kana, ibidda seenuu kana, fazidhu isaa dabali, fazidhu isa dabali, isaa dabali, cadaaban adabbii, dicfan dachaa taate, finnaari ibidda keessatti. Wal abaaran amma isan nu jalliseenullee asiin nu gahee nu hoongesse. Yaa Rabbii keenna, waan inni nu jallisee fi dabali gubii jedhan. Akkana qaaluu je'an al-atbaa'u hordoftoonni, rabbanaa yaa gooftaa keenna, Rabbii keenna, man qaddama man nama qaddama durse, dhiheesse, lanaa nuuf, haadhaa kana, fazidhu isaa dabali, cadaaban adabbii, dicfan mudaacafan dachaa ta'e, finnaari ibidda keessatti. Man adallanaa ani ilhudaa nama nu jallise qajeellumarra, bacda id jaa'anaa eega inni nutti dhufe, eega hayxi nutti dhufe, fajcal godhi, cadaabahu adabbii isa, finnaari ibidda keessatti, cadaaban adabbii, mudaacafan dachaafama godhi jedhanii abaaran. A'uudhu billaah. Waqaaluu je'an maa lanaa sii maaltu nuu tahe maal laa naraa haala hin garreen rijaalan namoota yookaa dhiirroowwan kunnaa taane nacudduhum ka isaan yaannu minal ashraari babbadoo ta'urra mee jahannam keessaa meeti Warri gaaf duraa nuti warra babbadoo innee yaannu, warri sun ibidda seenan moo maal? Isaan meeti? Waqaaluu ni je'an maa lanaa maaltu nuuf tahe? Laa naraa kan hin agarreef, laa naraa haala hin garreen, rijaalan dhiirrota namoota kunnaa taane. Fi dunyaa jechuun addunyaa keessatti kunnaa kan taane nacudduhum nadhunnuhum ka isaan yaannu min al-ashraari babbadoo ta'urra isaan sun meetii je'anii amma gaafatan warri gaaf duraa nu warra babbadaa jennee yaannu suni meeti maaliif hin garree je'anam. A Maa lanaa warri akkana jedhu eennu beeytu jallattootii san almutakabbiruun warra addunyaa keessatti if tuuloo ta'an axxughaatu daangaa dabroo kan ta'an santu akkana je'a. Maa lanaa laa naraa ma'anaa fi nnaari rijaalan kunnaa naxsibuhum fi ddunyaa min al-ashqiyaa. Akkana. Maaliif warra duraanii akkuma keennaa jallatoo ennee yaannu san babbadoo ennu san san waliin ibidda maan seenin meeti kana jedhan ibidda keessa maa hin argine. Attakhadnaahum sii nuti isaan godhanne moo sikhriyyan qoosaa hanjamaa am moo zaaghat hin dabde Canhum isaanirraa al-absaaru ijjoolen ijji nutu argaa hin jirre moo ija teennatu irraa gore moo isaanuma ibidda keessa jiru ijji teenna irraa gorte moo numatu warra silaa qajeelaa tahee jallataa jedhee yaadee jarri jallataa hin ta'in jedhan amma akkana. Kunnaa nazcumu annahum min al-ashraari al-mustahiqqiina li'adhaabi an-naar wa humu al-mu'minuun tafaqqadahum ahlu an-naari qabbahahum Allah hal yarawnahum fi an-naar. Isaa warra Islaamaa Rabbitti amane ibidda seenan moo hin seennee je'anii barbaadan amma. Akkas je'an. Jarri ammoo milkooyte warra qajeelemi jannata seenan jarri. Waqaaluu ni je'an maa lanaa maaltu nuuf tahe laa naraa haala hin garreen sila maal rijaalan namoota yookaa dhiirroowwan kunnaa taane fiddunyaa addunyaa keessatti nacudduhum ka isaan lakkoofnu Nadhunnuhum ka isaan seenu minal ashraari babbadoo tahurra attakhadhnaahum sii nuti isaan godhanne moo sikhriyyan qoosaa yookaa hanjama nutu warra isaan qajeeloo ta'e hanjamaa itti godhee isaan jannata seenan moo am moo zaaghat ni dabde anhum Anhum isaanirraa al-absaaru ijji. Eenutu arguu hin dandahin moo isaanumatu qajeeloo tahanii nummaan qishnaa itti godhaa turre jedhanii waan akkasii yaadan. Warri ammoo Rabbiin rahmata godheef yoo jannata jiran. Wayuhtamalu anna kalaamahum haadhaa kalaamu tamwiihin kama موه في الدنيا موه حتى في النار ولهذا يقول أهل الأعراف لأهل النار هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة أعوذ بالله الدنيا كيست وركناكم والله جلتوني سنور ككتني warri ibiddaa kun addunyaa keessatti waan isaan jedhan wallaahi warri kun jallattoota ibidda seenan jedhan akkas jedhanii bar nami jallate amma warri kafare bar Zamanni nu jirru kun waan ajaa'ibe keessa. Zamana namni balleessee waan tolche se'u ammaayyuu. Zamana namni si miidhee waan miidhame se'u. Zamana namni kijibee waan dhugaa dubbate se'u san keessa jirraa bara. Warri kaafiraa akkas duuba. Wallaahi warri kun ibidda seenan jedhanii nama qajeelaa kana bara jallinnaan hamatani. Subhaanallah. Haakadha. Inna dhaalika sun la haqqun dhugaadha. Inna dhaalika sun wanni amma dubbatame kuni la haqqun jechuun qabatama jechuu. Argamaadha waaqi'un waan guyyaa qiyaamaa ta'uuf jiraatu jechuu bar. Tahamaadha. Inna dhaalika sun la haqqun dhugaadha. Inna dhaalika sun wanni amma dubbatamee warri azaabaa wal falamee akkana jedhu kuni la haqqun mirkanaawa la haqqun argamaadha. Takhaasumu ahli nnaari huwa inni takhaasumu wal falmii ahli nnaari warra ibiddaati. Inna dhaalika sun la haqqun dhugaadha. Takhaasumu wal falmii ahli nnaari warra ibiddaati. Qul jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad innamaa ana munzir innamaa ana an kan tahe munzirun akeekkachiisa ee azaaba jiraa sodaadha ee rabbiin azaabni isaa guddaadha rabbitti waan dabalina ibidda seentanii jee'a warra akeekkachiisu. Innamaa ana an kan tahe munzirun sodaachisaadha. Wamaa min ilaahin gabbaramarraa hin taane ka haqaan gabbarame illaa huwa isa male. Wamaa min ilaahin gabbaramaan haqaan gabbarame hin jiru illa Allaahu Allaha male Rabbiin male alwaaxidu tokko kan ta'e. Alqahhaaru injifataa kan ta'e. Qul jedhii ergamaa kiyya Muhammad. Innamaa ana an kan ta'e qofti munzirun dinniinaa qofa sodaachisaa qofa. Wamaa min ilaahin gabbaramaa haqaan gabbaramerraa hin taane hin jiru illa Allaahu Rabbiin malee. Alwaaxidu tokko kan tahe. Alqahhaaru injifataa kan ta'e. Rabbu samaawaati Rabbii samiiwwanii kan tahe. Wal ardi dachiillee kan tahe. Wamaa baynahumaa waa yedduu isii lamaanillee Rabbii sami'iif dachiifi waan isii lamaan jeddu'uullee. Al-Aziizu injifataa. Al-Ghaffaaru akkaan araarama. Nama waa balleessee isarra araarama barbaadee fi ka akkaan sirritti araaramaa ta'e. Rabbii san kan haqaan gabbarame isa malee hin jiru. Wamaa min ilaahin hin taane gabbaramaan haqaan gabbarame illaa malee illa Allahu Allaha malee alwaaxidu tokko kan tahe alqahhaaru dirqaa yookaa injifataa kan tahe rabbu samaawaati rabbii samiile'eeti fi wal ardi dachiiti. Wamaa akkasumallee waani wamaa waan beynahumaa jedduu isii lamaani jedduu samiiwwanii fi dachiiti. Rabbii san Al-Aziizu injifata Al-Ghaffaaru akkaan araarama. Qul jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad huwa Inni naba'un aziimun naba'un oduu aziimun guddoo taate. Qur'aanni kun oduu guddaadha jechu. Qul jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad huwa inni Alqur'aanu qur'aanni naba'un oduu aziimun guddaa tahe. Antum isin canhu isarraa mucriduuna garagalu xiinxaluu dhabdanii irraa garagaltan. Akkana akka waan inni isin bira hin jirre irraa garagaltan. Qul jedhi, sodaachisi, akeekkachiisi. Qul lahum isaaniin jedhi, mukhawwifan haala sodaachisaa taateen, wa muxadhiran baqachiisaa akeekkachiisaa haala taateen akkana. ومنهضا لهم إسان ككاسا هالة تاتين، ومنذرا إسان دنينا هالة تاتين. قل جدي هو نبأ عظيم، هو إني نبأ أدو عظيم قداتي، أدو قداسنيهم. أنتم إسن أمو أنتم إسن عنه إسر معرضون غرغلودا. ما كان لي، ما كان هنتان لي أناف من علم بكم سرا، ما كان هنتان لي أناف من علم بكم بالملأ الأعلى والروت الآن سن إذ يختصمون قاف إسا والفلمن إذ هقيوكا قاف يختصمون والفلمن مرة قبن قبو قاف ملايكني أو هاسوت قاف ربين كينا نبي آدم أوما نموهي دتي كيستي أوما جينسن كم ملايكا يا ربي كينا مال نمد وان دتي كيستي والبلس نم والبلس كديغ ولي قدنكو نمكنا أم تاجاني جري هاسون أنقافس إسام برهن جرو إن بيتني إن يوحى بكم سهن قدم ما يوحى إن يجوم ما يوحى إن يوحى بسفنهن قدم إلي قمكيت إلا أنما أنا إلا ملئ أنما أنا أنته داف ملئ نذير أكيكتشيسا مبين إفقلا تهي ملئ سريف ملئ وان براتي في متي وان قاف ملايكا فان جتين لي قبهين قبو يجا إذ يختصم لولا تعليم الله إياي وإيحاؤه إلي أي ربي إنقبك ينبيسسي أم قرآن وان قافا ربي سبحانه وتعالى ملائكة جئ دچي كيستي بكبؤا أرقمسيسو في جنة يا ربي خين نما دچي كيستي والبلي سؤوم تايتين ملائكة كوانا چدرا لوح المحفوظ الروالال تيجي لوح المحفوظ شيطان انتقو ملائكة قل كله تمر أكوانا چكيسوان سان دلقوتا أنكن أرقتي يا ربي كين قلمي سان كيسا كوان أرقتي يا رب نما كسي أوم تايتين وان سنتهم كان ربي تنبيسي سمالي إيسا فودان وي قافز إسان برجرا إسان برنجيرو أمو ربي دبي رغانتي همي يتشوبر ودو رغاتي ما كان لي نافنتاني ما كان هنتاني لي أناف من علم بكم سر بالملأ الأعلى والروت الآنتي ثم ملائكة إذ قاف يختصمون والفلمن إن يوحى بيسفنهن قدموا إلي قمكيت إلا أنما أنا أنته قفاف ملي نذير أكيكتشيسا مبين فبيات ملي عجيب سبحان الله. أكنا إذ قال وقجي ربك ربي كان كيل الملائكة ملائكوتا إني خالق إني أني خالق أومادا بشرا نما من طين دودو برا. Duduba jechuun dhoqqee jiite horofa sanirraahii. Gaaf Rabbiin akkas je'een sani an isaan bira hin jiru, beekumsa waan sanii hin qabu, Rabbitu gama kiyya beeysise malee jechu. Idh qaala, idh hogga, qaala je'e, rabbuka Rabbiin kanke, lilmalaa'ikati malaa'ikaadhaan, innii ani khaaliqun uumaadha, hin uumaa jechu keessi, basharan nama, min xiinin dhoqqee irraa, biyyee jiituun xiin je'aniin, min xiinin horofarraa. فإذا سويته، فإذا ويتا، سويته أن إسا كرورسه، فإذا يو، سويته أن إسا والكتيسي تلچه، ونفخت يو أفوفه، فيه إسا كيستي، من روحي hafuura kiyyarraa, hafuura an uumerraa jechuu bar, hafuura Rabbi osoo hin ta'ini kan uumerraa jechuu. Yoos waan gootan, faqa'uu kufaa, lahu isaaf, saajidiina haala sujuudoo taataniini, sujuudaafii jechu. Gaaf Rabbiin malaayikaan akkas je'een san jechu. إذ وقا قال جي ربك قويتن كان كين الملائكة ملائكادان جرنا، إني أني خالق أومادا، بشرا نما أوما، من طين ركيرة. فإذا سويته، فإذا ويت، سويته أن إسكرورسي، ونفخت يو أفوفه، فيه إسا كيستي، من روحي hafuura kiyyarraa wayta ruuxi itti godhe، فقعوا كفا، له isaafi، ساجدين haala sujuudoo taataniini. Waan goota waytan biyyirraa tolchee karoorsee hafuura itti afuufee ruuhi itti godhe sujuuda gaaf Rabbiin je'eensan akkana. فسجد الملائكة، فسجد سجود، الملائكة ملائكان، كلهم هندي isaanitu، أجمعون haala guutuu ta'aniin, malaayikaan takka nafne hin sujuuddee jechuu duuba. Dubbii san dhagaaniiti malaayikoonni tolchanii fudhatan. Ajiiba beek akkana. فسجد سجود، الملائكة ملائكان، كلهم هندي isaanitu، أجمعون haala guutuu ta'aniin ka tokko hin hafin، إلا إبليس haa tahuu malee Ibliis، إلا إبليس Ibliis malee. Akkana jechuun إلا إبليس لكن jechuu, haa ta'u malee Ibliisa, Ibliis، استكبر in boone، وكان ni tahe، من الكافرين kaafirtootarraa. Inni akkas ta'e gaafas hin sujuunne inni. إلا إبليس لكن Ibliisu، لكن jechuu illaan kun. إلا إبليس haa ta'u Ibliis، استكبر boonee، وكان tahe، من الكافرين kaafirtootarraa. قال يا إبليس، قال hin je'e Rabbi، يا إبليس Ibliisiyoo، ما منعك maaltu si dhoorke، ما maaltu، منعك si dhoowwe، أن تسجد sujuudu، من أن تسجد jechuu, sujuuduurra maaltu si dhoowwe، لما خلقت waanan uumeef، بيدي harka kiyyaan. لما خلقت jechuun لمن jechuullee taati. لما waan، خلقت an uumeef، بيدي harka kiyyaan. Limaa liman nama khalaqtu an uume biyadayya harka kiyyaan astakbarta moo ni boonte si astakbarta moo ni boonte am moo kunta taate min alcaaliina ol aanoo irraa akkuma jettu kana yookaa ati namaa ol jechuu moo hin boonte yaa ibliis jeen Rabbiin gaafas. Rabbiin waan gaafas ibliisiin jedhe himaa jira subhaanahu wa ta'aala. Akkana qaala ni jee Rabbiin yaa ibliisu ibliisiyoo maa mana'aka maaltu si dhoowware maa maaltu mana'aka si dhoowwe an tasjuda sujuudu limaa waan limaa khalaqtu waan an uumeef biyadayya harka kiyyaan astakbarta moo ni boonte am astakbarta ni boonte am moo kunta ni taate min alcaaliina ol aanoo irraa taate moo akkam jechu ibliis dubbiin kun akkam astakbarta fi imtinaacika am kunta min alcaaliin je'ee rabbi qaala hin jee ibliis ana khayrun minhu ana anatu khayrun caalaadha minhu isarra maaliif khalaqtanii na uumte min naarin ibiddarraa wa khalaqtahu isallee ni uumte min xiinin dhoqqee irraa dhoqqee jiituu irraa jechuu biyyee jiituu irraa inni ammoo waan kanaaf eegaa natu caalaa je'ee qiyaasa godhee beeki. Anaa ibiddarraa Rabbi na uume caala inni isaa olii je inni ammoo biyyerraayi. Amma inni asitti waanye waan Rabbiin jee didee kafare hin boonillee na'uudhu billaah. Akkana qaala ni jee Ibliis ana khayrun ana anatu khayrun caalaadha minhu isarra khalaqtanii ati na uumte yaa Rabbi khalaqtanii na uumte min naarin ibiddarra wa khalaqtahu isa ni uumte min xiinin dhoqqee irra akkas je'e akka isaatti beeyta kanaaf hin sujuudinii je'ee eega amma inni rakkoo himachuu heda a'uudhu billah qaala ni jee fakhruj bahi minhaa isirra fa'innaka rajiim fa'innaka ati yaa ibliisu rajiimun fagaataadha rahmata kiyyarraa darbamaadha rajiimun jechuun fagaataadha rabbiin abaare a'uudhu billah qaala ni je'e rabbiin fakhruj bahi minhaa isirraa minhaa sun jannatarraa jechuu minhaa min aljannati jannatarraa bahi bakkeen tun siin hin malle fakhruj bahi deem min assamaa'i jechu minhaa min assamaa'i samaa irra yookaan ammoo fakhruj bahi minhaa isirraa garee warroota gurguddoo malaa'ikaa keessa ta'urraa isaa wajjiin hin taa'inii bahi jechu ati asiin hin malle walciyaadu billaah. Karaan badii abaarsi guddaa wanni namni abaaramuun ni beeytu ka rahmata irraa fagaatun waanyoo fi boona. Namni gaafa waanyee boone ma'assalaama milkii irraa fagaate a'uudhu billaah. Akkana. Qaala ni jee Rabbiin fakhruj bahi minhaa isirraa fa innaka atin rajiimun fageeffamaadha rahmata kiyyarra rajiimun darbamaadha wa inna alayka sirra haa jiraattu la'natii abaarsi tiyya ilaa yawmiddiin hanga guyyaa qiyaamatti deem jeen hanga guyyaa qiyaamatti abaarami abaarsi kiyya sirra haa jiraattu deemi jeen. Wa inna alayka sirra jirti wa inna alayka sirratti haa taatu la'natii abaarsi tiyya ilaa yawmi ddiini ilaa hanga yawmi ddiini guyyaa galataatitti yawmi ddiini guyyaa galataa addiiniin kun asitti galata. Hanga guyyaa sanitti abaaramii deemi jeen asii bati. وإن عليك سرت هاجرات لعنتي أباسكية إلى يوم الدين، إلى هنگا يوم الدين قيا غلطاتتي سن قيا قيامات. قال نجي إبليس: ربي يا ربي فأنظرني نأيجي نترسيسي إلى يوم يبعثون، هنگا قيا كافمنتي ننجيسنا قيا قيامتي جي ربي انكرت. قال نجي: ربي يا ربي فأنظرني نافي نترسيسي، فأنظرني نأيجي نترسيسي إلى يوم يبعثون، إلى هنگ يوم قيا يبعثون إسان كافمنيتتي، هنگ قيا قيامات نأيجي ننجيسني. قال نجي ربي: فإنك أت من المنظرين، إيقمو إراهي، من المنظرين ترسيفمو إراهي إن ترتا إلى هنگ إلى يوم الوقت المعلوم، إلى هنگ يوم قيا الوقت يرو المعلوم بكما تهتت. Yoo duraa Ibliis nan ajjeesinii yoo akkanumaan na dhiisii hanga guyyaa qiyaamaa haga isaan qabrii ka'anitti illee na dhiisii gongumaa nan ajjeesinii jechuu barbaade. Karaan isaa akkas. Ammoo Rabbiin hayyee si tursiiseeti hanga guyyaa sanii illee miti, hanga qiyaaman duraa buutu afuuffii firimbaa duraa wayta malaayikichi firimbaa afuuf achiin Rabbi isa eegee achiin eegaa jedhan. Agasin eega yaa Ibliis. Gaaf tokko jinni wahii qabanii jedhan. Jinni wahii qabanii dubbachiisan. Jinni waggaa dheeraa turelleedha. Haasawee namni wahii gaafatee Ibliis hin argite innaan beeyta arge maanguddoo nama guddaa ammaa jee, a'uudhu billah, nama ka dulloome jedhe. Jinnutu beeyta hima inni abbaa jinnii waan ta'eef. Wal'iyaadhu billah. Akkana. قال نجي ربي يا ربي فأنظرني نا أفينا ترسيسي نا أفتشو يتشو بر نا أفتشو مينا إيجي يتشو، فأنظرني نترسيسي إلى يوم يبعثون، إلى هنگا يوم قيا يبعثون إسان كافمنيتت هنگا قيا قياما. قال نجي ربي فإنك أتي من المنظرين، إيجمو إراهي ور ترسيفمو، من المنظرين ترسيفمو إراهي إن ترسيفمت إلى هنگ يوم قيا الوقت المعلوم، الوقت يرو المعلوم بكما تتسنو النفخة الأولى أفوف في دراسا ويتنشي وأفو في واتوفا واني هندو دمتي واني جرا هندو هم بدي ميري waliin gaafas du'a Ibliis illee hagachii eeydaa jechuu Ibliis. فإنك أتي من المنظرين ترسيفمو إراه إيغو إراه إيغمو إلى هنگ يوم قيا الوقت يرو المعلوم بكم آتت. قال نجي إبليس: فبعزتك أقسم بعزتك jabeenya keetiin kakadhee la'ughwiyannahum isaan jallisa ajmaciina hunda isaanitu kakatee bar, a'uudhu billah, illaa cibaadaka gabroowwan tantee malee minhum isaanirraa sanuhoo almukhlasiina qulqulleeffamoo kan ta'an katin isaan qulqulleessite warra akkasii malee hundaa'uu ni jallisaa jee kakatee bar. يا رب نباس، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال نجي: فبعزتك أقسم بعزتك أقسم نككدا بعزتك جبين كيت ربين جابيك لأغوينهم. Isaan jallisuu taa'a, isaan jallisa. Ajmaciina, hunda isaanitu akkana, hunda isaanitu ni jallisa. Illaa cibaadaka, Rabbiin jaa beek, gabroowwan tantee malee. Minhum, isaanirraa, almukhlasiina, qulqulleeffamo kaat isaan narraa eeyde, akka ati akkan hin jallifne isaan goote malee waan takka in hambisuu jecha. Calima anna Allaha sayaxfaduhum min kaydihi, akkas beekee jedhan. Silaa warroota qulqulloota ee malli kiyyaa sharriin tiyya isaan hin dhaqqabdu, warra akkasii malee kaan hundaa ni jallisaa jee bar. Rabbi nun jallisin. Waan shayxaanni nutti yaade hunda Rabbi irraa nu haa eegu. Akkana qaala, hin jee Rabbi, falhaqqu, dhugaanii, minnii, anumarraahi. Walhaqqa, dhugaa, aquulu jedha Rabbi jedhaa beek. Qaala, ni jee Rabbi, falhaqqu, dhugaanii minnii, anumarraahi. Walhaqqa aquulu, walhaqqa, dhugaa, aquulu jedha. La'amla'anna, jabeenya kiyyaan kakadhee guutuudhaaf jiraadha, jahannama, jahannam, minka, sirraa, Ibliis, minka, sirraa, wamimman tabi'aka, nama si hordofillee irraa, minhum, isaanirraa, ajmaciina, hunda isaanitu. Rabbi je'anii beeki. Qaala, Rabbiin jedhe, falhaqqu, dhugaadha, yookaa falhaqqu, dhugaan, minnii, anumarraahi. Walhaqqa, dhugaa, aquulu jedha. La'amla'anna, guutuudhaaf taa'a, kan guutufu jahannama, jahannamiin, minka, sirraa, jahannamiin sirraa guutuudhaaf jiraadha. Minka, sirraa, wamimman tabi'aka, akkasumallee nama si jala deemerraa, minhum, isaanirraa, ajmaciina, haala hunduma tayaniin ibidda siif warra si jala deemulleen guutaa jee Rabbiin kakate. Nacuudhu billaahi min jahannam. La'amla'anna, guutuudhaaf jiraadha, jahannama, ibidda jahannam, minka, sirraa, Ibliis, sirraa, wamimman tabi'aka, nama si hordofillee irraa, minhum, irma deebi'uudha, minhum, isaanirraa, ajmaciina, haala guutuu tayaniin hunduma isaanii irra. Qul, jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad, maa as'alukum, isinin gaafadhu, isinin kadhadhu, alayhi, isarratti, waan Rabbiin naan ergee isinitti geessurratti mindaa isinin gaafadhu. Wamaa ana, anillee hin taane, min almutakallifiina, uf dirqoorraa hin taane, ka waan hin beeyne akkanumaan jedhuu miti, uma Rabbiin na beeysise isinitti himaa jechu. Qul, jedhiin, maa as'alukum, isin hin kadhu, alayhi, isarratti, da'waa isinit godhee waan Rabbiin natti hime ka isinitti himurratti jechuu bar, min ajrin, mindaarra. Wamaa ana, ammas an hin taane, min almutakallifiina, if dirqoorraa hin taane, warra waan hin beeyne haasawurra hin taane jechu. Wamaa ana, an hin taane, min almutakallifiina, warroota uf dirqoo tahanirra. Addacii amran laysa lii, waan aslan naaf hin ta'in keessan galu hin himadhu jechuu bar. Wa aqfuu maa laysa lii bihi cilmun, waan beekomsi keessa naaf hin jirre ittiin seenu. Akkana, wamaa ana, an hin taane, min almutakallifiina, of dirqoorra, warra waan hin beeyneef dirqee waan hin qabne himaturraa hin taane, wama Rabbiin natti hime qofa isinitti geessu. Kana wajjiinuu ammoo waanaa kaffalaa ji'ee isin hin kadhu. Akkana. Qaala in jee falhaqqu wasfii falhaqqu dhugaa wasfii waan kiyya sifatiyya walhaqqa dhugaa aquulu jedha la'amla'anna kuunoo guutuudhaaf jiraadha jahannama jahannam minka sirra wamimman tabi'aka nama si hordofillee irra ajma'iina guutuu haala isaan ta'anii tokko nan hambisu warra si hordofe. Qul jedhiin maa as'alukum isin hin gaafadhu isin hin kadhu alayhi isarratti min ajrin ajran mindaa isin hin gaafadhu wamaa ana ammas an hin taane minal mutakallifiina uf dirqoorraa hin taane in huwa maa huwa Hinni hin taane Qur'aanni kun hin taane illaa dhikrun gorsa malee lil'aalamiina aalamtootaaf. Waan biraa hin taane Qur'aanni kun gorsuma. Haadha alwaxyi walqur'aanu. Beeksifni kun Qur'aanni kun hin taane in huwa Maa huwa inni hin taane illaa dhikrun gorsa malee lil'aalamiina aalamtootaf. Namni qalbii qabu kan isaan gorfamuu jecha akkana. Walata'lamunna beekuudhaaf jiraattan naba'ahu oduu isaa waanii isaa ba'da hiinin waa xiqqoo booda. Walata'lamunna beekuudhaaf jiraattan naba'ahu khabarahu oduu isaa ba'da hiinin yeroo gabaabaa booda. وذلك حين يقع عليهم العذاب وتتقطع عنهم الأسباب gaafas beekuudhaa jiraattanii gaafni isin beeytanoo fuulduraaf qur'aanni kun dhugaa moo dhugaa mitii gorsa moo gorsaa mitii wayta azaabni kiyya isinitti dhufe beekuudhaaf jiraattanii jechuu. Qul ayyuha rasuul لهؤلاء المشركين ما أسألكم على ما أبلغكم من النصح من جزاء وما أنا من المتكلفين بالإتيان بزيادة على ما أمرت به ليس القرآن إلا تذكيرا للمكلفين من الإنس والجن ولتعلمن خبر هذا القرآن وأنه صادق بعد وقت قريب حين تموتون يا رب سبحان الله gaafni isin qur'aana kana waan beeytan gaafa adaabi rabbi isinitti dhufeefi gaafa duutan namuu gaafa du'e osumaan duune iyyuu gaafa ajalli itti gahee ruuhin keessaa baatu hoo arguu jiraata. Dhugaa moo dhugaa miti? Ammoo qur'aanni in huwa inni hin taane illaa dhikrun yaadannoof gorsa malee lil'aalamiina caalamtootaaf nama hundaafu. Walata'lamunna beekuudhaaf jiraattan naba'ahu oduu isa. Qur'aanni kun dhugaa moo dhugaa mitii? Gorsa moo gorsaa mitii gaaf duutan beekuudhaaf jiraattanii. Walata'lamunna wallaahi ka beeytaniifuu naba'ahu oduu isaa ba'da hiinin yeroo gabaabaa booda sun gaaf duutani gaafa duutan beekuudhaaf jiraattanii jechuudha. Akkanaa barnoonni keenya ka tafsiira har'aaf asuma irratti raawwata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.